Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleewwan musliimaa marti keessanuu baga Rabbiin arraan isin gahe jecha dhufeena simadhaa ja'a. Daa'in keenya Tuujii Abdul Jabbaar Haaji ummata musliimaa kan kaabaa, kan kibbaa, kan bahaa, kan dhihaa kaaseetii takkaffaa kan mata dureen isaa Najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. ta'u qopheessuudhaan wantoota barbaachisaa xumuree argama. Isa wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الليل والنهار وخلق الجان من مارج من نار وجعل الدار الآخرة هي دار القرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، ثم الصلاة والسلام على النبي المختار الرسول المبعوث بالتبشير والإنذار، صل عليه صلاة دائمة بالعشي والإبكار. أما بعد، بسم الله جدتين دبي الكبدا مكا ربي خوتين دررام فدا، ammaas nabii irratti rahmata buufadhaa, aliif sahaabotaaf saafiyattan fadhaa, nama isaan hordofee hanga qiyaamaadha, muumintoota hundaaf rahmata isaa fadhaa. Kanaa sanin jennee haali aqiidaadha, tokkoddaan hin baasu dhiiraa fi dhalaadha, hunda walit qabee kan xiqqaa guddaadha, hundi kan jiraattan baadiyyaa magaalaa, najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. Qalbiin naasimadhaa sirritti hubadhaa, yooniin dogongorees beeytoota gaafadhaa, bakka dogongoraa dhaqaa sirreeffadhaa. Qophiin koo kanarraas rakkina zulmiidha lafarra baay'atee, yaaboo dhaggeeffadhaa, maddi zulmii eeysaa sirritti akeekkadhaa, kennootaaf dhiirriniis kan xiqqaa guddaadha. Waan inan dubbadhu qaama qalbii laalaa, najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. Assalaamu alaikum yaa ayyuhal ummaa, yaa obboleewwan koo xiqqaa guddaan namaa, hanganaaf laaffiseen isinii himuu deema. Yooniin isin aarsee naa godhaa dhiifamaa, mihaa walii himnuuti obbolummaa, nasiyaa walii godhuun natti bareeduma. Tole, gooftaan rahmaan rabbul izzati wal jalaal, najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. Yooniin dogongorees dhiifama naa godhaa, amsira faysanii ahlii shahdaadha, fira hoggaan jedhu mirkaalu sunnaadha. Yaa jarri qabattan kalimaa shahdaadha, maanaa isii wajjiin sirri jabeeffadha, qulfii jannataati diraa jabeeffadha. Duniyaa abbachiifnaan boodarkuun jabaadha, tabiraas xiqqannan jahannam galuudha, jabeenya gubaatii jahannam galuudha, jireenyi jiraatu jireenya golgolaa, najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. الحمد لله لا إله إلا الله، الحمد لله لا إله إلا الله، نجنا يا الله دين توفى الله. الحمد لله لا إله إلا الله، الحمد لله لا إله إلا الله، نجنا يا الله دين توفى الله. Osoon hin dabarree gara qophii kootti, darajaa ulamaa xiqqoo dubbadheetiin achi si dabarsaa gara qophii kootti, baay'isellee nimuu irraa gabaabseeti, ulamaa hin beekii dhaaltoon dhiyaati irratti laalladhuu deema akka isaaniitti, ulamaa qulqullii rabbii kabajeeti, tan takkan dhoysine waa islaaminaati, dhugaan kan hordofan sunnaa rasuulaati, rabbiin nu waahidu haada isaaniitiin, haada quraanaa keessatti nuuf hime sanitti, واعتصموا بحبل الله، نجنا يا الله دينين توفى الله. Sirritti hubadhaa isin yaa obbolaa, nama ulamaa tokko jedhaan, innaa lillaa, ulamaa'iin teenya numan deemtu faallaa, ifa nuuf baasanii sunnaalee rasuulaa, umrii haa dheereysu meeqaddaaf obbolaa, itti haa hidhannu ulamaa'ii dhaalaa, ilmiin haa baay'atu bakka bu'aa dhaalaa, najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. Si yaadachiisuufiin siif meeqee balaa, akkatti hidhanne ulamaa'ii balaa, abaluuf abaluu maqaan maaf naftolaa, tanaaf hin lakkisee beekaa diiniin faallaa, maqaa moggaafatee diiniif deema silaa, rabbitti haa buusu akka tasaa balaa. Akka namni akmaqan beekan keenyaas faallaa, hangafa doobe quttisuu karra dhaalaa, najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. Amma dandeettii koo ansi adda baasee bakka siin galiniis wallaalaan na baasee wallaala fayyaanii dubbii waliin kaasee akka nama beekuu keessa gulufsiisee nasi akkanaaf gootan isiniif dabarsee warra irra jirus duraanuu ni naarsee yaa kan naamattee lubbuusaa qisaasee nama nama hamatu waan nabiin odeysee dubbii xiyya keessaa yaa kan na eeybeeysee nasiyaa lakkisee tan osoo dhiisee akka jaahiliyyaa wal keessa dabarsee jarri wal salphisee azaabatti galaana jinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa. Yoonii fi qaxarees namni akka tasaa namni aqlii qabu walumaaf sirreessa malee ol duuba deemee yoom nama eeybeessa nama ol eeybeessuu jaannam teessoonsaa banaddaa barbaada hadiisaa odeessa inuu baay'inaan faa quraanaa odeessa gara kootti nafnee siifime karaasaa yaa rabbi naaf teessee qotaa dubbii keessa. Waan inan dubbadhuus naaf godhi ikhlaasaan yaa mootii irra keessa mootii hunda caalaa najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa waan inni himuu deemuu sittiin seenuu deemaa sirritti eeggadhu ulfina ulamaa akkanan hamanne sinii himeen deema amma qophiidhattiin achi seenuu deema yaadama obboleessaa xiqqaa guddaan namaa kanneen waliin qabnu amantii muslimaa irratti dawwamaan darbinaa widdeellaa najjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa amma achi seenee gara qophiidhaatti qottaani qorannaa madda zulmiidhaati walumaan fattishnaa qonnee hiddasiiti nagi akka tahuu jidduu muslimaati torbiyaa dhaabnuu fi kallattii hundatti akka firraa cufnu balbala zulmiiti. Waraana Ramadaaf karra hundarratti dukkanaaf ifattis qabneeti cancallaa najjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa. Waraanni nu qabnuus quraanaa badiisaa jalatti haramannu biyya hunda keessa fedha Allahaatiin qabaa barbadeessa murtii itti qannaa fannisaa ajjeesaa yoo isii ajjeefne maal soddaan nu baasa qabaa barbadeessa yaa jamaa obbolaa najjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa maddisii jalqabni arraba baankeetii akkana siin jee ergamaan rabbiiti baruma baree'u hunduma yerooti. Sirraa kadhatti hundi humna keeti yaaboo nu eeggadhu waan jette jetteeti nu keessa deebitaa miidhaa nuuf fiddeeti akkan akkadhatti ganamaaf galgalaan ejjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa. Arraba afaan keenyaa tiifachuudha qabna jabeessaa nuun jee rasuulan mubiinaan namni naaf of qabee arrabaa fi miila isaa lamaan waan jidduutti argamu jedheen jara lamaan ana hawwaasiisaati jannata olaanaa akkana nuun jee adiiraa fi dhalaan ajjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa maddi duraa kunoo burqaan zulmiidhaati arraba akka taate qalbeeffadhu ati kana kunoo barii qophiin koo kanarraa zulmi arrabaatii akka taate baraa maaltu nu fageessa obbolummaa irraa sababa arrabaa akka taate baraa waliin diddirinaa fiduudhaaf kasaaraa sababa arrabaa waa meeqa akka saaraa meeqaa wal cicciree ta'ee jira daaraa nama wal sallamuu asittuu ni garraa meeqaatu mokkotee irraa deeme suuraan jiruun isaaniitiif jireenya golgolaan ajjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa. الحمد لله لا إله إلا الله الحمد لله لا إله إلا الله نجنا يا الله دين توفى الله الحمد لله لا إله إلا الله الحمد لله لا إله إلا الله نجنا يا الله دين توفى الله Lakki of eeggadhu taa'ii alma namaa irreedduun keenya qabooftuu lummaa dubbii yoo dubbannu saataatuu gaarumaa akkaan hin yaadannu qawlii rabbi samaa maa yalfizu min qawlin numa barreeffamaa rabbiin nu wakkalee jajjabaa dablamaa gaarii yoo dubbattu yoo sharrii dubbattus numa barreeffamaa fitinaa arrabaa najjinaa yaa rahmaan akkana jaanii ergamaan alamaa صلوات الله وسلم تسليما قارم تبدو لك يا المنما قارين دندو جنان تلزون دركما جت جت داني نم ندان ديقما هبتون دركما دام سنبي لا لا نجنا يا الله دينين توبة الله. Meeraa dhaggeeffadhaa yaa dhiiraa fi dhalaa kanneen jiraattanuu baadiyyaaf magaalaa. Quraanni Rabbiiti hadiisni Rasuulaa barnuuf daawwitiidha keessatti of laallaa. Namni ittiin hojjannee azaabuma daalaa yoo jallaa saahibdees waliin itti galaa najjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa. Miidhaan isaa hedduudha beekaa hundi namaa maddi zulmiidhaatis kan duraa isumaa akkana jaanii ergamaan aalamaa. Salawaatullaahi wasallim tasliimaa samee fuulaan namni hin hombalfamaa qabameen seenaa qarree jahannamaa. Ee wallahi ni seenaa fuulaan kombalfamaa miidhumarra baatee kun hundi yaa namaa wal hama lakkisuun nurratti dirqamaa yaa jamaa islaamaa nisaa wa rijaalaa najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa yaa wammaa sagaddaa dubbii se'aatirraa yoo se'aan deddeemtee kasaarte akhiraa iyyaakum nuun jee ergamaan qaadiraa namni se'aan deemuu cubbuu booda jira Bukaarii Muslimii hadiisni kun baraa yoo akkanaan duhe jahannamif kaaraa dubbii se'aadhaatiin maaliif wal dararaa akka waan jiraatu zalaalama sirraa duniyaarraa deemtaa qabriin si fuulduraa dinqiin maa yaadadhu tan dirree maasaraa qablaa yaakuma mootichi gararraa of eeggadhu dhiirammaa jirreen dhalaa najjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa taayitaa walii guudhuu qooda hojii kasaa dubbiin taane himee sharrii wal basaasaa fitina arrabaa maalimee maal dhiisaa yaaboo birraa dhiisee hin ta'in kisaasaa miidhaan sana biyyi daga hibboleessaa akkana jaanii dhugumaan odeessan. Namni naaf of qabeenuun jedhan dhageessaa fagaara isaatii fi arraba afaan isaa jannata waasiidhaaf jedhe maashaallaa najjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa kanaaf of eeggadhu mee zulmii arrabaa rukuttaaf ajjechaa sisumaa jalqabaa jabeessee dinniinee dhorge gooftaan jabaan muslimni dhugaadhaa kanarraa walabaa yoom sharrii qopheessee sossobuu dhaqqabaa waan rabbiin dabarseef jabeesseeti qabaa kan baabii lixaa kan kaabaa fi kibbaa arraata wal butuu of eegaa akka jabaa akka nuuf jiraatu nu jidduu mahabbaan namni wal wallamuu teessoonsa hazaabaa rabbi nu tiifadhu hin dandeenyu laalaa najjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa. الحمد لله لا إله إلا الله الحمد لله لا إله إلا الله نجنا يا الله دين توبة الله namni cubbuu baree filas rakkoo qabaa nama dubbii baree arraba dankuu qabaa kan faradaa baree jaallifliffee qabaa yaa rabbi nuti isiin eegi akka jabaa akka nuuf jabaatu muslimni mahabbaan akkaaniif tahuu hin teen bakka dabaa واجب عليكم يا أهل المحبة دنيا هنگنا خدمة والجبا ورجرون خنجرتو هرك ربي جبا قل في ليو هندا ربي ذركا كبا خناب يا إخواني لك سامي جبا الرات والبتو وفيقا كجبا irratti wal qabaa hin deemin wal faallaa najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa muslimni addaan bahee sababaanisumaa yaaboo of eeggadhu kan cubbuuf sardamaa taa'uun hin danda'uuf irraa baasuuf deema dubbii hunda keessaa kijibuma himaa yaa diraa fannisaa fageessaa obbolummaa taa'e musliman diigin ati yaa diigamaa wallaahi narraa dhugaa harkeetumaan himaa mee ilaan gayoomii harka kanat deemaa aboo biraa deemaa gurroof cuqqaalaa najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. Kijiba dubbachuun bar munaafiqummaa akkana nuun jee ergamaan aalamaa alayhim assalaam wasallim tasliimaa akkana jaanii haalli nifaaqummaa yoo dubbii dubbatus kijibuma himaa yoo waatti fannatte jinni ganaa namaa yoo baay'ilama seenuus inni diigaa namaa liqiitoo fidinaaf jennaanis kaasmeyaa numaa hunqee baluu jilbattaa kaasmeyaa haalli kun danatee meerra obbolummaan muttafaqun alayhi hadiisni kun namaa dubbiin tun dhugumaa eeysa jirra laalaa najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. الحمد لله لا إله إلا الله الحمد لله لا إله إلا الله نجنا يا الله دين توفى الله. Yaa obboleewwan koo ofiif of qusadhaa, fitina arrabaa halaala baqadhaa, hamii wal duubaatiis rabbuma sodaadhaa. Akkanatti naftanni seentan qabriidha, rabbiin rakki jibuun irraa of eeggadhaa, rabbiin rakki jibuun baroo halaakoodha, rabbiin rakki jibnaan eeggadhu murtiidha, dubbiin biraan jirtu jahannam galuudha, asirratti hin hafnu duniyaarraa gallaa, najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. Qoreen suuta ejjatan nama dirti jaanii, akka of eeggannu dhiiraa fi dhalaanii, hiikkaa dubbii kanaa hubadhaa ikhwaanii. Kanaasan hin jennee muslimni hundinii, mee sirritti ilaali siiraa nabi zeynii Muhammad Aminii afdalu khalqillaa, najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. Dubbiin waan dubbannu of jala haa laallu, akkuma agarreen bilaash dubbiin faallu, mee niyyaa tolfannee fageenya haa laallu, karaa haqqii irratti mee haa walii gallu, quraanaaf hadiisaan nafsi haa sakaallu, yoo nu walii galle nasriin dhufuun oolu, nuuf dubbatee jira malikul jaliilu, inna allaa laa yuqayyiru qawlii rabbal aalaa, najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. Dubbii dhugaa malee mee kijiba darbii, yoo dubbii mufattees rabbiif jechaaf qabii, yaa rabbi sabaataan mee nuu fidi qalbii, jidduu muslimtootaa maaf baanuu darbii, yaa mootii olaanaa mee harka nuu qabii, waardiyyaa nasriidhaa tumbaan nuu dhaabii, ammaas of eeggadhaa warri himtan qaybii, irraa kijibaa kanarraa of qabii, dubbiin nasiyaadhaa foonarraa qabii. أعظم الكذب الكذب ولا الله، نجنا يا الله دين توب الله. يا ربي يا الله يا موتي ولا نون وفرقت نبي خنت هدنو قلت خيخنا وقشني وعسنو، فإن تنازعتم سرتاه بنو، يوني والبنيت قرانا فلنو، حديث رسول اتدبلنو، kanaan araarfannaa nabat karaan bannu, kanaaf nabii keenya itti haa hidhannu, waan isaan ajajan hunda haa hojjennu, dhiiraa dubartiidhaan itti haa hidhannu, jaalala isaanii akkitti buufannu, waan isaan ajajan hunda haa hojjennu, waan isaan dhorkanii sirraa haa fagaannu, haruma hundaanuu illaa nabii ilaalaa, najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. نبينا كالجري يا جماعة إخواني، صلى الله على محمد أميني، مئكزان جلال قلبي داني، يو اتحجني ملكا ويكيني، يا جماعة إخواني فد ما شاء الله، نجنا يا الله دين توب الله. من أبو الدغاء كزان جاني، نبي الشاب تجلى الإسلام ماني، yeroo inni dhiise jedhan maalaa yaani, maalaa yaani jechuun bara ikhwaanii, waan islaamaan tolle jechuudha maanaani, waan hin taane dhiisuudha karuma hundaani, hundi maalaa yaani diiniif farra laalaa, najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. Yaa obboleewwan koo haalii shaadatayni khayriyaa hojjennu karuma hundaani, irra gaddaabbanne qaamaa fi qalbiini, والدقوا والدقوس فقد إخواني، ولي قودو دقوس لكسا إخواني، شري ولي يادو زيقد إخواني، نما شري يادو غني مزناني، فقطا بفاتي نردي راقلني، قبري قسنني دندمة اللالا، نجنا يا الله دين توب الله. ميبوا أخواتك وليهمنا، بكير رادفوز ولمان بربانا، والبزازو ديوني خيري وليانا، والقكبو بينانا ستو زلفنا، زلفنا كتاتي ميبو وليهمنا، جرى لمن تكو بكي وليقونا، نران فتنا ميديما نجلا، نجنا يا الله دين توب الله. السلام عليكم يا جماعة إخواني، أكجبي فتن أخوة إيماني، في الرئيس قد ظلمي ذرباني، الربا والتكون قبو فرديني، همتي بكن قبني ندفقاتني، بي بي يادو فايدة مالني، حقم الداسكا فقاتهم ماني، مالتو غنقدا وصوتني، زلان الراتوتي قجلت دبيني، يا جماعة إخواني دبين الرالا لا، نجنا يا الله دين توب الله. الحمد لله لا إله إلا الله، الحمد لله لا إله إلا الله، نجنا يا الله دين توب. Anna sukkuumurraa du'anaarra wayyaa jette yaan tafkii obboleewwan kiyyaa. Faallaabii lakkiftee toltu sirra wayyaa. Maqaaf diini mattee maaf taata jaahiliyyaa. Faallaa diinii deemee muslima inniyyaa. Yoggaa kaaniif dhufees kan biratti niyyaa. Namni kanaa kuni munaafiqa tiyyaa. Waa'ee munaafiqaa hime rabbiin kiyyaa. Suuraa baqaraa laalii obboleessa kiyyaa. Keessatti mammaakee jira gooftaan kiyyaa. Ibidda irraas dhufanii kan isaan seenanii. في الدرك الأسفل قولي ربي لا لا نجنا يا الله دين توبة الله قال ما متهجر مسجدتي قال قرصا دفي خيب كبيراتي خنقان تفتي سما لمنتي waan nuti hin dhagahin tamima nurratti jedheetti dubbate salphisuuf jedheeti. Beeka akkana godhu kun maal barateeti. Dhiiroo waan qaree ajaje akkasitti moo hinaaffaadhaatu dhagahame itti. Tun hinaaffumaati waliyaazu billaa najjinaa yaa Allah diiniin ta'uuf Allah. Osoo rabbiin jiru muuminni obboleessaa waatasimuu jechuu quraana dhageessaa yoo ragaa sibbahee qiyaamaa isa keessaa wanni qaree fi hojii wal faalleessaa lakkiisaa akkanaami ati obboleessaa atiif kaanis lachuu khayru odeessaa. كنتم خير أمة جتشمان نياسا خنم الدلقو الدعي ومبقاسا ملي ما فكر قدامي ميرا بخيسا بلغوني جتشمان نياسا توكش ترقيسا نمو بالراقيسا ربين ملكيسا درنيا تولا نجنا يا الله دين توفى الله كن بالراينو يا بلي وانكيا كم فالمو عقيدة نجيا خنا لالو ملي مسلم نجيا عالم كخيتي مريرو نجيا دير في بني تولفدو تانيا حركة والكبدا دعوة ولينجيا تيمبل كل ما خالف بيا تقوم ما يوقن قفو جتبدو ملا نجنا يا الله دين توبة الله wanni kana jiruufan bariyaa ikhwaanii jarrummaa waa beeku kas godhan gariini yeroo inni kaan gorsuu qabde hin affaani kana akkas godhee gaccabsuu feenaani ummanni baay'inaan bakka san jiranii laalbal qarbii takkaan gorsa jagatanii ummanni fudhannaan garaa banatanii kabajaan seetichaa irra mul'annaani ummanni gammadan ife fuulli isaanii kana akkas godhee dhageesse hin qaanii jarri wal qabanii diinitti hubbalaa نجنا يا الله ديني توبة الله أخوان كان دبو در بيتو تاني وآيوب لما جمسا بيتوني كري وجنجرو فجي هداني سر قد بوامي بردا ديني علمي تدكو داما والتفتني بعربية فاترفدو حرفيني garuu daa'irrattiin dubbiin babbanini arabiyyaa qofaa waan taane ilmiini mee qawlii rabbiitiin qoma kan keebanii siiraa warra dabrees laali qalbiidhaanii waa'ee obbolummaa bakka isaan gahanii siiraa goota rabbii saahibban rasuulaa najjinaa yaa Allah diiniin ta'uuf Allah waa'ee arabiyyaa wanniin keessa fideef gaaf tokko sheekatu gorsa keessa fidee garuu gorsa jiraan beeyne lafji hidde kana qaara biyyaa taa'etti muggudee aliifatti maaliif dura fidde خبر مبتدا مفعول موفيلي maaliif dura fidde meeqa akkas godhuu rakkina maal fidde maafnee maaluma qabaa yoo duuta gaafate obsaan dhaggeeffate yeroo ni raawwate yoomirraa dhaabbate itti buuse balaa najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu baallaa. الحمد لله لا إله إلا الله الحمد لله لا إله إلا الله نجنا يا الله دين توبة الله أليم نجابت جيتني صاحبي بني ما قلبي أسبيبتي سرتين فيما قلبي ناجبتي خنو كان جين أمتاني إسقاف نجافتي جين خنيس دقي عيسني اسمي غندي رافدلا نجنا يا الله ديني توبة الله سين مدان جري على المحبة من أرقي فدا دام سلوكو كبا إسني بينهما جين قرس كبا سيد الشغناتو قابي تكا كبا دريبني كري إني أكا جبا أليف نقافتي أجايب كبا مي أليف قافتشون بوا مالي كبا جرين كتاب الراجوزي أما كبا akkana jaanii ummanni jawwaban. Bakkaaniif jiruu namu quba qabaa sheekan irraa fi jenii afaan qaban. Irraa dhaggeeffatan gorsa qalbii laalaa najjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa. الحمد لله لا إله إلا الله الحمد لله لا إله إلا الله نجنا يا الله دين توبة الله سلا يعني زاد فجازودا شيخ قرص الجروس جراز الفسودا علمي أنكساتين صدر الكاسودا جرزم برتي برت مرقشودا صدر كاربيان شيخ قبوسودا أنا كالالوتي يعني نمشادا kannatti fakkaatee dhiigu obbolummaadha ilmi hanga beekaniin tun waliin niyyuudha yaa jamaa ikhwaanii irraa of eeggadha mee ilmi jabaadha sirritti baradha akhlaaqa nabiitiif mee keeysan madaalaa najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. Bargaa fi beekuu sammuun koo duwwaadha akkanumaan ka'een ofirraa dubbadha akhlaaqaas waan qabu xiyyaafuu hamaadha ilmis waa hin barree ganaa barataadha wanta akkasii kanaan na nyaate garaadha kanaaf hin fifiigee jarjaree dubbadha yaa obboleewwan koo rabbiin maganfadha akhlaaqaan maachuun hundarra hamaadha harxiqqaa guddaadha siiraa nabii ilaalaa najjinaa yaa Allah diiniin ta'uu faallaa. الحمد لله يا ربي يا قومتا أما ولي قلي متوتين بيتوتا جرت تكاتو أسقدي ونياتا خناز ولي قرشي يا ربي يا قومتا غاري ولي دوشي شري يا فتا ديرو تكان خنو ميومي بكايتا تولين إسلام ما مقام الربوتا سلان الران ترتو دفن النزرين قلا نجنا يا الله دينين توفى الله الحمد لله لا إله إلا الله الحمد لله لا إله إلا الله نجنا يا الله دين توبة الله خيسا زمن ما نمود الدبيرا علمي تمرسي كتاب تفسيرا أتشكه دابو تنكي جبت جرا كتابا غرغتا إنوري زبرا والنقنا قدو يا دكنا جرا أبو برمي كان تجريد مجرا yaada basuulaa dirqittiin bu'eerraa yaadni nuu faca'ee geenyaan faa tafsiiraa gallee dalagannaa jetti dhiisaafirraa kana qaabaa jibbuus kara'ee tafkiraa awlii gandaggalee dawaa namaa hiraa maaltu diin kaddamaa taa'eeti dallaalaa najjinaa yaallaa diiniin ta'uu faallaa. الحمد لله لا إله إلا الله الحمد لله لا إله إلا الله نجنا يا الله دين توفى الله الحمد لله لا إله إلا الله الحمد لله لا إله إلا الله نجنا يا الله دين توفى الله الحمد لله لا إله إلا الله الحمد لله لا إله إلا الله نجنا يا الله دين توفى الله صلاة دكبوتا إنما يالا خنكنا خنا نام زدين فلا نمالم كبافول رب لالا صلاة دكبوك زر زغالا فغلب من بعد قول ربي لالا قنن دغزاري عذاب التقلا نجنا يا الله دين توبة الله ومن أراد قول رب السماء تجراتنا جرو قدانتما دنيا جراتا تيجلينما قبر راغب ما تيجي بكير رادفتو اللي نما إذني بمني قفت علما بعلمي زردا الرتي دوما أكاني برقة جرولانتما ميدي بما وجين قلبي دما لا لا نجنا يا الله ديني توبة الله.